بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. برنوتا كتاب أسوة للعالمين، كتاب خنا برنوتا صلى الله ديمنا سينا نبي خينيا عليه الصلاة والسلام. حالا في أمله ببريدة نبي كينيا قبو صلى الله عليه وسلم، خربين قرآن خيستي إنك لعلى خلق عظيم، ربين جين سبحانه وتعالى حال ببريدة سن لا تري أكا اتهيد أمنو جروتين خيست أكا حال سنين فكا حال ببريدة نبي كينيا قبو صلى الله عليه وسلم سلا لا تري ونخني لالميتما ورقرتي هفو سنتاني جروتين خيست جرين خين خيست أكاتا خين هند خيست أكا كنا فكان هم دندمي تكت يو دبا دبت اللي فكاتو دتمني أكا كنا فكيسنو سني في وني سيراخنا لالو جروب دوبا حياة إسلاماتي جرون نبي خينيا صلى الله عليه وسلم علمي أفدن ديس خيساو نما دعوة قدو نما وابرسيس نما واقراسس نما تلقى إسلاما حركة ساجر نموت خناف سيران كون أكا روح اتلالا لأنه هجي في هجمان النبي خينيا صلى الله عليه وسلم maatii isarraa kaasee hanga hawaasa hoogganuu ga'utti hundi as keessa jiraatu. Wanni waan seenaa wajji wal qabatu waan ta'eef barattoonni keenyaa fi sheekan barsiisanilleen waan kanatti hin xiyyeeffatan. Li'annahu tartiiba 40 irraa ka'anii asiin ilaa sunana gaara bahan kana keessa siiraan kun bakkuma muraasaa jira. كتاب المناقب جاء إمام البخاري رحمه الله كتاب المغازي والسير، المغازي والسير جاء حديث بابا تقول في ديوان كان مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم حالا في عمل سير نبي خينيا صلى الله عليه وسلم. سيران كوني علماء الإسلام كأجلو إرد لقي واللي سنكأجلو بيخو قبل سند سا أكما حديث الرد لغنتي الرد لغن وان سند للافا في سند بكان قمني إرى قل قل ليسن وان قل قل ليته أمتا فكا إهاتو تاسسني قل قل لاوي سيران كن كتابته الدو خيست أكنمني اتفيدتو تهي جرونا ما خيست حياة نبي محمد صلى الله عليه وسلم سينا إساني بيخون درقمتا رحمته صلى الله عليه وسلم الرخنا لال رحمة نبي خينيا صلى الله عليه وسلم أكمل رحمة أكك أبنتو رحمة ربي إساني خن رحمة إساني سن الرأي رحمة مدسي فندوت يا ربي فدي رحمة إساني سن الرأي رحمة شارجي قد أندنوتي مي رحمة ساني لال. إن الرحمة صفة من صفات الله تبارك وتعالى. رحمني صفة ربي خينيات الرحمن الرحيم جيو فيها ربي سبحانه وتعالى. درة بسم الله خيسة وان درة علمنا ماجو خيسة والنجرو صفة رحمتها تجرد. مكان ربي هدو جرا مكان ربي هدو جرو سنين ربي مكاسني وان إيقل بسم الله الرحمن الرحيم جون إيقل مالف رحمة أمتها الدرة وهند درة وان أتي ربي خيت الراد أجيسو رحمة دو رحمة ربي بل إنسا أكا قبروني أسماء خنرد أبتني رحمة ربي وفي خجيلا جيجولا نمتيجي ورقم موجي حديثة أجي نبي صلى الله عليه وسلم ربي إني خوف لخجو يا إرقما ربي ربي إني خوف لهاجي إني خوف لهاجي لن نعدم خيرا من ربي يدحك. Eega Rabbiin ka koflu taate waa kheyrii irraa hin dhabnu je'e Rabbii koflu irraa. Kana wa kalaame sifa rahmataa guyyuu hogga qaraatu arrahmaani irrahiim hogga ji'u rahmata kana kajeelta jechuudha. Amma gartee mee rahmata nabii keenyaa rahmanni sifa Rabbii keenyaati. Wa min aziimi rahmatihi sallallahu alaihi wasallam. ومن عظيم رحمته عز وجل رحمن ربي خينيا قدنا الرا أنه أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم نبي محمد إرجع رحمة للبشرية كلها وان دنيا الرجل إلمان آدمي نبي محمد صلى الله عليه وسلم ربين رحمته قد إرجع مالف لإخراج الناس من الظلمات إلى النور. Ilma namaa dukkanarraa gama ifaa baasuudhaaf. Dukkana jallinarraa gama qaceelloo, dukkana kufrirraa gama iimaanaa, dukkana shirkirraa gama tawhiidaa, dukkana bid'arraa gama sunnaa. Akkas jechuudha bar. Zulumaat. Zulumaatu ba'duhaa fawqa ba'd. Dukkana tuulaa tana keessaa dukkana wallaalarraa gama beekomsaa akka nama baasuuf Rabbiin Nabi Muhammad erge sallallahu alaihi wasallam. وهو ما أخبر به تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Nuti waa isin erginee bar, wanni isin ergineef bar rahmata caalamaatiif. Ummata azzabuufiimi bar, ummata cinquufiimi, rakkoo keessaa nama baasuuf, rakkoo namarraa haffalleessuuf, cinqii namarraa haffalleessuuf. Kanaaf dhufan nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmatan lilcaalamiin jennaan malaayikumtinuu hakka jeelte jedhanii bar. Nutilleen caalama keessa jirra. Kana wa kalaame caalama keessa jirra, rahmanni kun nu dhaqqabuun oolu namaami ilmaan aadamiimi malaayikanuu ni kajeelte jedhan. Akkanatti rahmanni sifa nabii keenyaati. Walidhaalika kaana rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam kathiiran maa yaquulu, tanaaf hedduu nabiin keenya ja'a duuba sallallahu alaihi wasallam, yaa ayyuhan naasu innamaa ana rahmatun muhdaa, ani bar rahmata tokko ka kennaa ummataaf kenname jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Rahmata kennaa Rabbi biraa ummataaf kenname jechuudha. Sixoota kennaa Rabbi biraa ummataaf kenname, ani rahmata sani jaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa kana asirratti abbaa baasanii fida Daaramii kayfa kaana awwalu sha'ni nabii sallallahu alayhi wasallam akka siiratti wajji haasa'uu ni ta'a. Rahmata nabiin keenya matummaan isaaniitu rahmata sallallahu alaihi wasallam. Rahmata Rabbi hadiyyaa ummataa kenne jechuudha. فكانت رحمته عامة للناس جميعا. رحمن نبي خينيا عليه الصلاة والسلام خا أمته هندات، خا gosa takkaatiin، خا عربات الليمي، خا gosa takkaatiin الليمي. Caalama jedhanii waan duniyaa tanarra jiru ilma namaa waan jedhan ilma namaa hundaaf rahmanni nabii wal gayaadha sallallahu alaihi wasallam. Wa khaassatan kadhalika li ummatihi, keessatti immoo rahmata ummata isaatiif nabii sallallahu alaihi wasallam. Re'ee tiisaa ta ofii keessatti tiisan jedhan. Beekta? Re'ee tiisaa tee keessatti, teetis asuma keessa jirti beek. Ammoo re'ee waliigala tiisitaa, tee immoo keessatti tiisitaa. Akkasi jechuun rahmanni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam keessaa'uu ummata inni maqaa dhawatee, maqaa isa dhawatee fi ka inni maqaa dhawateetti ergame san maal gaafattaa'u jechuudha. Wal nanzur ilaa hadiisihi, mee hadiisa isaa haa laallu. الذي قال فيه خنبين جيس خيت صلى الله عليه وسلم: إنما مثلي ومثل الناس كمثل رجل استوقد نارا. Fakkiin tiyyaa fi fakkiin ummataa, fakkiin tiyyaa fi fakkiin ummataan itti ergame akka nama tokko ka ibidda bobeesse jee, ibidda shide raaree keessatti ichi bahee, ibiddilleen beeku walii lamaa beeku, ibidda raaree keessa shidan itti fayyadachuu hin dandeessuu bar. Bineeyyii fi ibliisonni adda addaa ha raaree tana keessa jiru yoo riibaa kana keessa jiru, hoggaa ibidda kana dukkana tana keessatti ibidda arge, bineensi kun hundi bakka jiru irraa gara ibidda kanaa dhufa. Akkasi raareetti gabbee ibidda shidi ilaale, ammuma edanumarraa kaase. Maaltu akkas isa godhe? Bineensi kun maal barbaada? Akka waan mana keessa jiruu hulaan akka waan bakka san taatee seeya inni bakka iftu san hulaa gadi hin bayan. Akkas itti fakkaata. Hulaa tana deematu. Ani akka nama ibidda shidee falammaa adaa'at maa hawlahu hogga ibiddi kun uf moggaa ibse ja'ala al-faraashu billaachaa fi cirriqqoo fi wa haadhihi dawaab bineeyyi wanni ibliisonni adda addaa allatii taqa'u fi naari ta ibidda barbaaddu tun ta ibidda keessa buutu tun yaqa'na fiiha ibidda kana keessa bu'uu seente. Ibidda inni shide kana gamaa gamana bineeyyi wanni bararu tun wanni akka korophiisaa fi billaachaa fi cirriqoo hundi ibidda kana yaate. Namtichi kun duuba ibidda kana bira dhaabbatee waan kana irraa hayyisatu. Wanni kun hayyisuu hin ta'u hedduu hamaa beeku. Jihaa hundaanuu ibidda deema ati immoo irraa hayyifte dhaabbattee yoo jihi tokkumaa lama akkana goote malee hunda dhoorkuu hin dandeessu. Akka sanii jedhu. Duuba isa akkasi dhoorku san faja'ala yanzi'uhunna irraa dhoorka ibiddarraa wayaglibnahu isa injifataniit fayaqtaximna fiihaa ibidda san keessa seenan jedhe. Ani akkasi jedhe fa'ana aakhidhun bihujazikum ani mudhii teessan qabeetiin ibiddarraa isin harkisa isin ammoo na harkaa futtifattanii ibidda san keessa buutan jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oduman isin hayyisu, oduman isin dhoorku, dilli barnootaa kun, dilli ta'aaliimaa kun, dilli ifaajee kun. Kan Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ifaajee godhaa turan. Ar'a cufti nama waa qara'uu, cufti nama waa himuu, cufti nama khutbaa godhuu, cufti nama waa qaraasisuu, turjumaana nabirraa ta'eetii bar. Anama yeroon as taa'u bar akka amiinitti himi bar. Ergaa san dabarsuudha. Kana wa kalaame. Cufti nama ilaa qiyaaman dhaabbattu. Waan akkanaatiin dhaabbatu wakiila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waanuma afaan isaaniitii bahe sani haarayoomsaa jira. Waanuma isaan gaafa san Arabaan dubbatan santu asitti Oromoffa deebi'ee, achi Somaalaffa deebi'ee, achi Amaaraffa deebi'ee, achi Chaayina deebi'ee, achi Ingilishii deebi'ee, kuuni Turkii deebi'ee, Ispaanishii deebi'ee dachii Rabbii kolkoloo dachii wal ga'ee. Hundi turjumaana. Akkasi katabe. Sawaabni deemee ka eenyuti? Ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takkaa nama kheyriin isaa guddatte ilma nama Rabbiin uume keessa akka Nabii keenya Muhammad hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Salawaata firraa dhiisaa isin. Waltaanee jirraami? Lakki hin buusinaa. Maal isinii godha? Maal isinii godha? Maal godhan haa dhiisanii yeroo kana. Amma gartanii ilaal namaa keyrii argate akka nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin jiru. Cufti waan nuti amma bismillah jennu, cufti nuti ashhadu an laa ilaaha illallah jennu, cufti nuti faatihaa qaraanu, cufti salaannu kun eenyu abbaan? Abbaan isaanii. Namni kheyrii takka irra nama qaceelche falahu mithlu ajri faa'ilihi hin jenne. Duniyaan tun guutuun akkasi nabii keenyaaf alayhi salaatu wassalaam. Akkanattin ibiddarraa isin qaba na harkaa baatanii ibiddatti fiiydanii jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Haadhihi rahmatun ghayr masbuuqa kuni rahmata takkaa rahmanni akkanaa isa duran dabriin laa yumaathiluhaa rahmanni tokko isan fakkaanne ow yaqtaribu minhaa rahmanni tokko ittin dhiyaanne fil caalami caalama keessatti duuba hangam takka ummata isaatiif akka dhimmu dhaabbadheetiin ibiddarraa isin qaba isin na harkaa futtifattanii ibiddatti deemtan hoggaa jiru nabi sallallahu alaihi wasallam takkaa rahmanni akkanaa duniyaa keessatti hin dabarre jedhanii. Maal rahmanni isaanii nuti qaraanuus, qara'uu baannuus, dubbifnuus, dubbisuu baannuus rahmanni isaanii bakkuma jiraa bar. Hadaraa faayidaan hin irraanfatinaa. Faayidaan sifa rahmataa san akkamitti uf bira finna. Wanni siiraa kana qaraanuuf sifa rahmataa san akkamitti nurratti argamti. Namni da'waa godhu, namni waa qaraasisu yoo hujii isaa keessaa rahmanni dhabame haa ofirraa dhiisu. Anaa isin hima. Haa ofirraa dhiisu. Inninuu matummaan isaatiifuu rahmatatti haajama. Adeemsa keenyaa fi mu'aamalaan teenya hujiin nuti hojjannu xiqqaa fi guddaa wajjiin hujii rahmanni keessa jiru. Tahuudha qabdi jechu duuba. Laqad shamilat rahmatuhu alkibaara wassigaar. Rahmanni nabii keenyaa xiqqaa fi guddaa wal geesse. Akka namoota gariitiimi. Rahmanni isaanii xiqqaanis rahmata isaanii argate, guddaanis argate. Warrijaala wannisaa. Dhiiraa dubartillee wal geesse. Wal qariiba wal ba'iid. Nama dhihoo jiruu fi rahimaa fi ka rahima hin ta'inillee rahmanni nabii keenyaa wal gahe sallallahu alaihi wasallam. Bal sadiiqa wal aduwwa. Nama hiriyaa isaaniitii fi aduwwi isaanilleen rahmata nabii keenyaa argate sallallahu alaihi wasallam. Aduwwilleen ka silaa isaaniin xilaatalleen rahmata nabii keenyaa argate sallallahu alaihi wasallam. Kama annahaa kadhalik leysat mahduudatan bimakaanin ow zamaan. Rahmanni isaanii ammas daangeyfamtuudhaami. Bakkaan hin daangoytu, zamanaan hin daangawu rahmanni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Zamanni isa hin daangeysu. Bakkiti isa hin daangeysitu. Naannoon hin daangeysitu. Nabiyyi aalamaati sallallahu alaihi wasallam. Rahmata aalamaatiif ergame. Aalama wal gaye rahmanni isaa. Wa innamaa likulli alaalamiina, aalama hundaaf, munzu bi'satihi, guyyaa ergame irraa kaafnee hanga guyyaa qiyaamatti ya. Lidhaalika najiduhu yu'allimu ummatahu khuluqa ar-rahma, tanaaf nabi keenya agarra sallallahu alaihi wasallam ummata isaa haalaa fi amala rahmataa ka barsiisu. Innamaa yarhamu Allahu min ibaadihi ar-ruhamaa, gabroottan isarraa namni Rabbiin rahmata godhuuf warra rahmata namaa godhu jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma isinii galee, irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Walii hidhaa beek, arraahimuuna yarhamuhumur rahmaan. Hin dogoggorin gisee garii ta'u. Hammuma ati rahmata qabdu rahmata Rabbii argatta. Hammuma ati rahmata, hammuma rahmanni qalbii teetirraa fagooti, rahmanni Rabbiitis sirraa fagaata. Nabi alayhi salaatu wassalaam guyyaa mucaan isaa Ibraahim du'e, isaa lubbuun bahu jirtu yoggaa dhufe, mucaa daa'imaa san, ilma isaanii san, hogga lafaa ol fuudhanii lubbuun isaa ta keessaa bahu jirtu wayta argan, Nabi sallallahu alaihi wasallam imimmaanii irraa dhangala'e. Hay, Abdurrahmaan bin Awf faa jira. Atillee immoo yaa ergamaa Rabbii jedhanii. Hay, isinumti gizee biroo hin booyinaan jettanii akka waan haadhi ma haadhihi rahma ja'alaha Allahu fi quluubi ibaadihi. Maalin isinii godha? Inna za'a Allahu min quluubikum rahma. Akkasii bar, yoo Rabbi rahmata qalbirraa isin fuudhe maal isinii godha? Tun rahmata, haadhihi rahmaa jeeni bar. Maali tun inni bar tun rahmataa jeen. Yoo waan nama rifachiisu biratti rifatuun, nama waan isaa laafuu barbaachisu biratti laafuun rahmata Rabbiin qalbii gabrootan isaa keessa godhe jechuudha. Gara jabeenya jaynummaan seenaa hadaraa. Qalbi jabeenya waan gaarii isinitti hin fakkaatin. Yeroo kanaaf wanni nama rifachiisu si rifachiisuu qaba. Wanni nama boochisu si boochisuu qaba. Wanni nama yaachisu si yaachisuu qaba. Sheekotiin tuni boochi yoo namni isa sheekotiin tun yoo namni du'e boochi jennaan namumaatu irraan du'in jee jedhu. Kanoo garaabe. Egaa ati ogolaaltu namni kitaabaa kun nama karaa jabaatu fakkaata bar sheek. Gaarii mi akka inni bar sheek. Sa boochii sheekotiin tun jennaan namumaatu irraan du'in jee jedhu. Yoo namni irraa du'e akka abbaa isiitiif hin boonye sila. Bismillaahi, sheeka garaa jabaatu, sheeka qalbii jabaatu ta'uun gaarii. Gaarii. Gara jabeenya waan jabaan seenaa. فالرحمة التي ظهرت في كل أقوال وأعمال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رحمة ملأته hujii nabii keenyaa keessatti, jechoota isaa keessattis rahmanni dirree baatee mul'atte, lam takun rahmatan mutakallifatan, mutakallafaa je, rahmata itti uf dirqanii miti. Rahmanni bakka hundatti nabii keenya Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam argame waan itti uf dirqanii fidanii miti. Yoo tahdusu fi ba'di almawaaqif, yeroo garii bakka garitti argamtee. Bakka garii ka dhabamtu. Min qubayli tajammuli, akka nama waa mimmiidheysee yoo'u al-istinaa, uf goggodhee. Rahmata akkasi dhuftuumi rahmanni nabii sallallahu alaihi wasallam. Uf goggodhanii ta fidan, dirqiidhaan portokoolaa jecha. Gizee namni nama biraa bobboo'e, bakka namni du'e fa'aatti, namni ija haqeetuma dirqitti imimmaan fiduu fedha. Bayya yoo itti hin boonye bunaa'uu siin qincee jiraa beeku yoo boo'uu baatte. Kanaaf hanguma ati gangalattee boocheni birciqqoon tee wayyaadha. Akkasi beeku. Akkanuma ija goggogaa dhaabdee ganda namaa taaziyaa dheetee teessee namni siinii akkasi kenne jiru. Booyuu qabda. Ee miskiina wallahi. Namoonni gariin uf goggodhanii hoggaa wal gahanii ganda bakka taaziyatti achii gaggaragalan, haa jammarru jedhan. Jammaraa, jammaraa jedhan. Jammaraa walii jedhe. Ee miskiina wallahi. Jammaraan kun amma kanuma uf goggodhuuti malee imimmaan tokko hin jiru beeku. Imimmaan tokko hin jiru. Sagaleen ni jirti, ija rirrigatuun ni jirti, imimmaan hin jiru. Amma galee inni jammir jedhanii, ee miskiina. Akkanuma huccuu ofii mammaranii namni iyyee eebadee gangalatee gangalatee ijji isaa dhaphii takka irra jiru. Kuni rahmata akkanaatiimi rahmanni nabii sallallahu alaihi wasallam. Ka namni dirqiin uf keessa barbaaduumi. Yoo ka namni uf goggodhuumi. Innamaa rahmatun xabiiciyya, rahmata xabiicaadha. Kanuma uumaan qaban, tilqaa'iyya, ta ufumaan dhuftu jechuudha. Proogiraama tokko, sagantaa tokko hoggaa irra keessa, hogga tuun dhumte tuun ufumaatti aantu, tuun dhumte tuun ufumaatti aantu, tilqaa'iyyan jechuun akkas. Ufumaan rahmanni isaanii Rabbi isaan keessatti godhe sun ufumaan dhufa malee waan isaan irratti hojjetanii yoo tattaaffii godhanii fidanii miti. Sani rahmanni bareedaan. في كل الأحوال برغم اختلاف الظروف، akkaataan wal dhabuu wajjiin، وتعدد المناسبات، munaasabaan takka takka wal dhabuu wajjiin, haalli nabii rahmanni sun akkasumatti wajji dhufa. إن هذه الرحمة غلبت على كل أخلاقه، haala amala nabiin keenya qabu keeysaa sallallahu alaihi wasallam haala rahmataa kanaatu irra injifate jedha. Sifti isaanii sifa guutuu taate, mutakaafi'a, wal madaaltuu ka taate jennee dabarreemi yookiyya dhageeffataniimi. Sifa sana hunda keessaa ta irra injifatuu dhiyaattu sifa rahmataa tana jedhu. Ta ol baatee mul'attu duuba sifa isaanii keessaa sallallahu alaihi wasallam. فصارت أبرزها، irra mul'attuu taate. وليس هذا عجيبا، tun waa naman ajaa'ibsiiftu. فإن المتدبر في القرآن، namni qur'aana gallallaale، يجد أن أبرز الصفات الأخلاقية، irra mul'attuun sifa haalaa fi amala، التي وردت فيه، ta qur'aana keessa dhufte، كان خلق الرحمة. Qur'aanuma yoo laalle, sifti akkaan baay'inaan qur'aana keessatti dubbatan sifa rahmataati jedhu. Qur'aanninuu maal irra bal'isee dubbate? Rahmata dubbate. Kunoo laa, waan namtichi asii kaayee kana laalime, raqimii tokkoffaa waan je kana gama kana bahime, mana ijaarame san gartee, ilmii bakka meeqa dubbate Rabbiin? Durarraa kaase, ilmii bakka 15, adlii, wafaa'a, maal jedhaniin, al maal jebo, amaanaa, karam, arjummaa, culuwwii moo maal, sabrii, sidqii, rahmata, 315. Qur'aana keessatti sifti rahmata jedhu hoggu 315 qur'aana keessa. Laal, hanga isiin sifa hundarra caalte agartee. Qur'aana keessa kuni naman ajaa'ibsiisu. Maaliif? Haalli amalli nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, rahmanni isaanii akka guddate jechuun waan nama ajaa'ibsiisuu miti. كان خلقه القرآن. Qur'aanumaatu rahmata heddummeeysee dubbate duuba. Subhaanallah hoggu 315 sifti rahmataa karaa adda addaatiin Qur'aana keessatti dubbatamte duuba. Haalli bareedaan kun haala amala keenya ta'uu qaba. Falnanzur mee haa laallu ilaa rahmatihi rahmata nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam bikibaari sinni dullootaa fi wal axfaal daa'immaniif akka isaan itti rahmata godhan. فعن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. Waa nurraahii miti namni guddaa keenya hin kabajiin ka xiqqaa keenyaaf rahmata hin godhin jedhu. Namni guddaan kabajaa qaba. Rahmata. Namni xiqqaan rahmatatti haajama. Gargaarsatti haajama. Namni xiqqaa xiqqatti beekee rahmata hin gooneef, namni guddaa guddatti beekee ulfina hin kennineef waa nurraahii mitii jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Leeysa minnaa jechuun kun maal jechuun beeytani? Namni tafsiira godhe leeysa min leeysa alaa kaamili hadiina. Maaliif akkas godhan? Lubbuuf yoo waa namtichi kurree jallate karumarraa bahee akka hin taaneef yoggaa bakka kana tafsiira godhan hadiisa keessatti leeysa alaa kaamili hadiina, guutuu karaa keenyarra hin jiru, hanqina qaba jechuu. Kanuma kanaaf yoo nabiin ittiin sodaachisuuf jee olii gaffa fassaranii karaamaa keessaa fuudhuun gaarii miti. Leeysa minnaa, leeysa minnaa kalaas. Akkamitti nun naqu nuti leeysa minnaa jee. Kanuma kanaaf sodaachisu karaaman hay eega nurraahii miti jee, karaa keenyarraa miti jechuudha, islaamaa miti jechuudha. Gaafii hedduu bakka kana jira. Gaafin hedduun tun haa sodaachiftu nama. Namni sodaatee haa sirraa'u. Irraa ta'wiiltee irraa mammaysuu hin cinqamiin duuba. Inda warrada lafa kaayuu si duuba. Akkanuma kanaafi akkuma inni bu'etti lafa kaayee itti dhiisi duuba. Abbaa keessa laallata. Akkanuma kanaafi hogga san nassiin karaamaa qaba jedhan duuba. Yoo bubbutanii as ta'wiilanii achi ta'wiilanii bubbutan, xiqqishoo karaamaa irraa deeme akkana taatu wayyaadha jedhamtichummaan duraa sodaate hoon yoo akkana taate wayya akka hin jenne buloona itti micciiraniitu dhiisan. Leeysa minnaa, leeysa minnaa. Nama nabii ta'uudhaaf sallallahu alaihi wasallam tuutasaa ta'uudhaaf xiqqaan guddaa kabajuu qaba, guddaan xiqqaaf rahmata godhuu qaba. Ummanni kun keessaa dhabamte ummata guutuu afaan guuttatanii nuti ummata Muhammadi jechuu hin dandayan sallallahu alaihi wasallam. Afaan ittiin jedhan hin qaban. Qaanyiidha. Afaan guuttatanii jechuu hin dandayan. Riwaayaa garitti ويعرف لعلمائنا قدره namni ulamaa'iidhaaf qadrii isaan beekin laysa minnaa jechuu jira duuba. Riwaayaa hadiisuma kana wajji wal qabate. Mee ilaala akkatti manguddoo irra xiyyeeffate nabiin, akka manguddoon kabajamu, jaarsi akka kabajamu, xiyyeeffannaan akka jaarsa fi jaartiif dullootaaf kennamtu ajaje. Anarraahii mitii namni nama guddaan kabajin hoggaju jaarsi kabajaa qaba. Jaarsi ummata tokkoo kabajaa qaba. Ammallee akkasii hawaasni kiyya. Namni guddaan kabajaa qaba. Abbaa guddaa jedhanii bira dabran. Abbaa guddaa. Kana karaami. Abbaa guddaan kabajaa qaba. Ayyo guddoon kabajaa qabdi ummata isii keessatti. Daa'immaniifis rahmata godhuu bara. Famaa a'zama haadha al-mujtama' maaluma akkana kabaje hawaasa kana alladhii rabbaahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ka nabiin isaan leenjise liyataraahama al-jamii'u akka cufti rahmata walii godhaniif fiimaa beeynahum jidduu isaanitti imtithaalan li aqwaalihi sallallahu alayhi wa sallam jecha nabi Muhammad jala butamanii akka isaan rahmata walii godhaniif barsiisinsa nabiin isaan leenjise kana maal hawaasni akka kabajame, maal hawaasni akkanatti carraa arkate jedhu. Wanajiduhu sallallahu alaihi wasallam nabii keenya ni agarra hoggaa laallu, hoggaa seenaa isaa qorannu, ra'uufan nama garaa laafu, rahiiman ka rahmata godhu, bilmukhxi'iina nama dogoggoreef yaa. Hatta abban rahmanni kun bakka hunda jiraa beek. Nama wallaalaa dogoggora dalage nabiin keenya rahmata godhaniif. Alladhiina jaa'uu liya'tarifuu bidhunuubihim warra badii dalaganii badii san fudhatanii fuula nabii keenyaa dhufanii sallallahu alaihi wasallam. Badii sanirraa qulqullaa'uu barbaadan rahmata godhaaf Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ni simata, ija bareedduudhaan, fuula bareedaadhaan simatee, qalbii bareedduudhaan rahmataan geggeessa. Faqad laa yastatii'u ahaduhum, tokkoon isaanii hin dandahu, an yarfa'a an nafsihi, lubbuu isarraa fuudhuu, haraja dhanbi, hammeenya dilii silaa dalagee san akka godhu wallaalee, hammeenya badii dalagee san akka itti irraa qulqullaa'u, akka itti badii san irraa walaba tahu dhabee, faya'tii lirasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam, fuula Nabii keenyaa dhufa, la'allahu yarfa'u anhu, akka Nabiin isarraa fuudhuuf, maa asrafahu alaa nafsihi, akka waan inni lubbuu isarra daangaa dabre. Imra'a Ghaamidiyya, intalti Ghaamidiyyaa sun, ta warra Ghaamidiyyaa sun zinaa gootee ulfooyte. Waan san dhoysitee manaan hin teenye, fuula Nabii dhufte deemte, "Yaa ergamaa Rabbii, xahirnii," jette bara. Subhaanallah. Fuula Nabii dhaabbatte, "Aboo, nurraa deemi," jee ofirraa oofuu tattaaffii godhe. Sa yaa ergamaa Rabbii, akka Maa'iz oofte sanitti na oofuu feeta, bara ani ulfan qabaa jette. Subhaanallah, dubbii ulfaataa ta'e. Dilii ifirraa qulqullaa'uudhaaf dogoggora san fuula Nabii dura dhufanii sallallahu alaihi wasallam falatti galmee san firraa dhiqan, galmee fokkattuu san irraa qulqullaawaan san barbaadan fuula Nabii dhufanii sallallahu alaihi wasallam. Laqad taabat tawbatan law qusimat bayna 70 lakafathum, jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Odoo warra Madiinaa kana nama 70f qoodanii, tawban namittii tana nama 70 warra Madiinaa wal geessi, jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa akkanaa namni akkanaa kun fuula isaanii dhufu. Namni diliidhaan rakkate, ka dogoggorri irraa argame kun fuula isaanii dhufe, rahmata godhanii fi simatanii. Silaa namni har'a Rabbi kaasee intalti takka sheekha tokko, imaama masgiidaa bira dhuftee akkana jette, fuuluma kiyya duraa deemuma jedhe. Ija tanaan si arguu hin danda'u. Simatanii geggeessan. Wasiiratuhu malii'atun bishawaahid. Siiran Nabii keenyaa ragaalee akkanaatiin guutuudha. Addaallati alaa dhaalika, rahmatummaa isaanirraa kan nama qajeelchitu. Wa min amthilati dhaalik, fakkiidhaaf yoo fudhanne, maa yarwiihi Abu Hureyraa fayaquulu baynamaa nahnu juluusun inda annabiyyi sallallahu aleyhi wasallam, oduma gaaf tokko Nabi bira tetteenyuu namtichi tokko dhufe jechuudha. Akka fakkeenyatti mee tana laala. Namtichi dhufe kun faqaala, "Yaa Rasuulallahi, halaktu," jedhu. Akkana jechaa dhufe. Ani halaakameetin jira, ani badeetin jira, ani galaafatame, riwaaya gariitti ani gubadhe, akkana jedha. Qaala, "Maalak, maal taate?" jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubbii namarraa baasan. Namtichi yaadni isa guute kun, yaada isa guute kan akka Nabiin irraa hir'isu, akka Nabii biratti hafuura baafatu akkas barbaadan. Maal taate yaa abbaa jeen. Qaala, waqa'tu alaa imra'atii wa ana saa'imun. Warra kiyya wajjin rafe Ramadaana keessa, anaa soomana qabu. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, garuma furmaata deeme Nabiin amma sallallahu alaihi wasallam. Amma namticha kana komataa ooluun hiikkaa ni qaba. Akkamitti ati aqlii hin qabdu Ramadaana Rabbiitiin silaa je'uun numa jedhanii bar. Nam meeqan namaan jedha, fayyaa hin qabdu, har'allee haraamii fi halaal hanga kanallee hin beektu, maal irraa soomanta? Rabbiin sheekha fuula sin fidii, wallaahi. Akkana dhukkee sirraa kaasa. Gurbaa tokko birkatti kufe unoo masgiid Xaaliyaan, birkaa Xaaliyaan san gartee ka gubbaa ta'anii gudotaan sanitti kufe jechuudha. Yoggaa birka kufee, ee miskiina wallaahi. Birkaa keessa akka baheettuu ni bahee, maal jee namtichaan naa hime, birkaanin bishaan itti kufe kanarra lola Aadam naan loluu taa'uutu irra na sodaachise jee. Mee ilaali, miskiina wallaahi. Lola inni naan loluu taa'uu irra na yaachise jee kufiinsa kiyya irra jee. Shuf yaa akii, nama dogoggora seene, nama rakkate bakka rakkatetti cafaquun kanuma kanaami. Fuula hamaa agarsiisuun, garaa hamaa agarsiisuun, akka mufatu taasisuun. Nabiin hoggaa namtichi kun waan ulfaataa kana hime, dubbiin ulfaatuudhaa beek, kabaa'iraa bar, waan laafaa mii bar. Soomanaa caphee dilii guddoo dalagame beek. Nabiin garuma furmaataa deeman sallallahu alaihi wasallam, gabra waan biliseemsituu ni qabdaa jeen. Izarree namni jiddumattuu namni Rabbi isa kaasee isa xilee, namni Rabbi isa xilee guyyaa Ramadaanaa warra san dhufu isa ni xilame biree. Ni xilame. Rabbi nama hin xilini. Nama xila gizee garii duuba. Hogga nama kaase namaan himu. Gabra waan itti namtichi kana dhaggeeffadhaa furmaata. Ganaa kana fatwaa isinuu ni gootan, kana sheekan gaafachiisu. Ammuma qajeelu dhaggeeffadhaa. Hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, gabra bilisoomsitu ni argatta? Qaala laa, hin argadhu. Hal tastatii'u an tasuuma shahrayni mutataabi'ayn, baatii 2 walit dhaabdee guyyaa tokkicha kana kafaluuf baatii 2 walit dhaabdee soomanuu ni dandeeysaa? Qaala laa. Riwaayaa gariitti, yaa ergamaa Rabbii, baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora seene, 2 akkamittiin dandaya jee bar. Bar namtichi ni miskiina malee jabaadha. Miskiina jabaa falmataa bar. Baatii 2 dadhabeetiin bar ergamaa Rabbii rakkoo seene, baatii guyyaa tokko baatii takka dadhabee baatii 2 akkamittiin dandahaa jee. Hal tajidu ix'aama sittiina miskiinan, miskiina 60 nyaachisuu ni dandeeysaa? Qaala laa, hin danda'u. Humaan qabu. Famakasa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin xiqqoo ni caqasa, akkanuma usanii dubbiirree bar dubbiin amma afaanuu wal hanqatee bar. Sa namtichetii ati mee ma adaba godhee hin teenye mee namni kana. Sa namtichetii adaba gootetis hin teessu, waan kafaltus hin qabdu jedhanii silaa xiqqoo nama numa lolchiisu, numa lolchiisaa bee. Usaniitu ofirraa ta'an afaan wallaalanii waam. Oduma akkasii ta'anuu utiya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi'araqiin, zambeela tokko kaa timiraa waan akka daarotaa ka timira itti guuran, wanni irraa dhawama baaluma timiraa kanarraa dhawama. Zambeela kana timira guutanii fidan, yoo xiqqaate suguda 15 isa keessa jira. Yoo miskiina sani hiran ni gaya yoo Rabbi fedhe inshaa nama 60 san. Hoggaa fidan, eyna saa'ilu jee, mee boo namni reefu waa gaafattu sun jennaan, ana yaa ergama Rabbii jee. Sodaan qaban waan wayyaa shiran beekanii, qalbiin isaanii saafiidha duba shawwada laffaa hin jiru. Ana khalaas. Silaa amma nuti nama erginee namaan gaafachiifnaa beeka. Bar nuti akka itti deemaa jirru bar faraduma bar nama uf gowwoomsu. Silaa amma dhufnee akkana jennaa fuula nabii dhaabbannee kan namni si dhaga'u. Lafa jalaan nama ergitee mee nama akkana ta'e yoo waa'ee hogguma gaafattuu kam jettaan, nama tokko akkana ta'e, akkana ta'e, akkana ta'e, maali hukmi isaa jaatu isaa beeka namtichi sun. Ee miskiina wallaahi, wal sossobiina wal sossobaan. Akkami si ajaa'iba wallaahi. Takkaa nama erga, takkaa uuf nama biroo godhee gaafata malee anaatu waan kana dogoggoree hin jiru. Uf keessaan baane jechuun hin bilchaanne ganaa saattoodha. Ana yaa ergama Rabbii jee. Qaala khuzhaa fatasaddaq bihi, fuudhii sadaqadhu kana jeen, nama 60 san deem kana fuudhii nyaachisi. Faqaala arrajulu a'alaa afqara minni yaa Rasuulallah. Nama narra miskiinatu jira kan itti sadaqadhu jedhe. Ee wallaahi namticha. Wallaahi maa bayna laabatayhaa, kaarra lamaan Madiinaadhaa keessan jiru, ahlu beeytin afqaru min ahli beeyti. Kaarra Madiinaa lamaan jechuun hayaaskuulii fi qabrii Amaaraa jidduu jechuudha. Akkana hoo kanaa duroo keellaa. Beeytaa? Magaalaa Dire Dhawaa keessa jechuun wanni inni itti fedhe akkas. Wallaahi yaa ergamaa Rabbii, magaalaa Dire Dhawaa tana keessa hin jiru namni mana kiyyarra miskiinaa akka waan jiru. Way ajaa'iba Rabbii, Nabii sallallahu alaihi wasallam ni koflee hojaa ofirraa dura. Bar dubbumaa ta ajaa'ibaatii bar. Fadahika nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin hanga qarrinfoon isaa mul'attutti seeqe jedhan. Faqaala at'imuhu ahlaka, deemii haya warruma kan kee nyaachisi jee jedhan. Akkam godhan duuba, maaltu hafee bar, hin hafne asii achitti bar. Haya deemii maatumatee nyaachisi jedhanii. Famaa arhama haadha ta'aamula min rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam. Maali rahmanni akka guddaadha, maali rahmanni ajaa'ibaa ka akkanaa, akka itti nabiin namticha kana simatee wajji rakkate, rahmanni akkanaa maali? Faqad dhalla Nabiin sallallahu aleyhi wasallam ni taye yu'addidu aleyhi, irratti lakkaawa, wasaa'ila al-kaffaara, waan silaa inni kaffaaraa godhu, bilaa infi'aalin, kanuman butamin nabiin. Sallallahu aleyhi wasallam kanuman aarin irratti lakkaawa. Tana dandeeysaa? Laa, no, numa ja'a inni. Kanuma garaame. Tana dandeeysaa? Hi'o. Tana dandeeysaa? Uh-uh. Irruman lakkaawan. Ittiin aarre, bal qaabala al-amra bil ibtisaama, inumaa Nabii sallallahu alaihi wasallam seeqinsaan simate waan kana jedhe. Waan uf gogodhanii beek. Allatii tu'xi al-mukhxi'a naw'an min al-ixmi'inaani nafsi. Simannaa, seeqinsa namticha dogoggorri irraa argame kana akka ragga'iinsa qalbii isaa argatu jechuu, akka namtichi kun qalbiin isaa raggaatu. Hogga Nabii gammachuun seeqaa isa haasofsiisu arge ni boohare, namtichi rifataa dhufe kun. Waa furmaanni wahiin dhabamu jechuu kajeele. Silaa dubbiin hamtuu taate, Silaa dubbiin hamtuu taate fuula isaaniitii fi arraba isaaniirraa'uu silaa waan hamtuun arga jee boohare. Afar bilaanuma jee waa hamtuun fakkaatuu jee afaan Amaaraan beeku beeyte. Daanyaa bira dhaqee loleeni bar afar bilaa jeeni bar. Hoga gabboo maal siin jee jedheen, afar bilaanuma jee waa hamtuun fakkaatuu jee. Afaan hin beeku beeku. Afaan hin beeku. Afaan birallee bar gaarumaa dhuga jechi kanarra hamaa hafe. Kanuma akkanaami. Afar bilaanuma jee waa hamtuun fakkaattu jee. Afaan Amaaraati beek. Ee miskiina wallahi, abbaa guddaa waan afaan sun nu godhu. Waan afaan sun nu godhu. Bara waan nuti nambifne. Amma waan biroo keessa seennu, afar bilaanuma jee waa hamtuun fakkaatu. Namtichi kun hoggaa fuula Nabii ilaalu sallallahu alaihi wasallam, akka isaan itti isa simatan laale, xiqqoo qalbiin isaatuu ni bohaarte. Dogoggora dogoggore sanillee furmaanni hin dhabamu jechuu kajeele. وعندما أبدى الرجل عجزه، hogga namtichi dadhabbii isaa mul'ise، عن فعل أي منها، takkallee dalaguu hin danda'u jee، لم ينزعج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin waan butamne hin lollellee, hoo takka hin danda'u an hogga jee. Duuba akkam sii goona numan jedhiini, kana duuba qoy hin danda'u, akkam sii goona, kanuma kanaami akkam feete yoo jedhanillee maal waa qaba silaa. بل جاء له بتمر صدقة، timira sadaqaa isa bira dhufetti kenne، وقال له: خذ هذا التمر وكفر به عن نفسك jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana qofaami rahmata isaati. Rahmanni hunoo kan hunda keessa jira. الرحمة بالجهال، nama wallaalaa kanaaf rahmata goone, nama dogoggora keessa bu'e kanaaf rahmata goone, akka rakkoo san keessa inni itti bahu wajjiin tattaaffii goote. وظهرت رحمته صلى الله عليه وسلم كذلك في مجال العبادة. رحمة نما النبي خينيا صلى الله عليه وسلم bakka wallaalaa simatee, nama dogoggore simatee geggeessuu tana qofa osoo hin ta'in, bakka ibaadaa keessatti illee rahmanni isaa mul'atee jira. فقد شكا إليه رجل، namticha tokko dhufee Nabitti himate sallallahu alaihi wasallam. فقال: والله يا رسول الله إني لأتأخر عن صلاة الغداة من أجل فلان مما يطيل بنا. Yaa ergamaa Rabbi, ani Rabbittin sii kakadha, ani salaata subiin dhaqu sababaa abalu, imaama ganda isaanii san baane, sababaa abaluu salaa qaraatii nutti dheereysuu jecha salaata subiirraa hafe jedhan, hin dhaqu, hafeetin jedhaan, rakkoon namtichi nu salaachisu qaraatii nutti dheereysaa jedhe. Amma dubbiin tun bar silaa namtichi kun kanuma hidhanii tumanii beeku akka keenyatti. Ati baalagee, guyyaa kana hunda bakka feete dhaabbataa ooltee, salaata Rabbii hanga san dhaabbatuu dadhabdee, amma duba maaliin si godhaa natti dhufte? Unuman jedhaniini maal waa qaba? Subirraa hin hafee afaan guuttatee hogga kana jiru. فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في موعظة أشد غضبا منه يومئذ. تكا نبي جي صحابي نما همخون، guyyaa sanirra guyyaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam gorsa keessa dallane aaran akka guyyaa sanii Rabbi nan gartee jedhe. Dubbiin namtichi himate kun Nabi aarsite sallallahu alaihi wasallam. فقال jee bar: أيها الناس إن منكم منفرين. Namni gosa salaataa masgida guutee taa'u kanarra lafaa ka'ee Nabi sallallahu alaihi wasallam, aboo ilmaan, isin keessa nama baqachiisu isin keessa jira. Imaamni sun as keessa jira beeku. Imaamni akkana dalagees asuma keessa jira. Nabi alayhi salaatu wassalaam rakkoo takka hoggaa wal'aanu quba namatti hin laatu. Isinii galee? Quba namatti laatanii nama keessatti boo ati namana maaliif ummata akkas goote akkas hin jedhu Nabi sallallahu Rakkoo tana akkuma haqaarritti isin kana keessa nama karaa kheyriirraa nama baqachiisu jira, nama masgiida Rabbirraa nama baqachiisu jira, faman amma annaasa namni imaama taatanii namaan salaattan falyatajawwaz salaata haa gabaabsu. Fa-inna khalfahu adda'iifa isa booda nama laafaa jira, walkabiira jaarsa dullachaa jira, wa dhal haajati nama dhimma qabu ka salaatumti isa dirqe haajaa wayiiti fiigu jiru. Iqaamaa dhageenyan ol goree Allahu akbar jee ati albaqaraa itti eegalte. Mee namtichi kun akkam abbaa isaa tayan haajaa san deema moo salaata salaata namtichi kun? Tokko bishaan obaasaa ture ooyruu keessa. Bishaan hanga jabaa ni beeyta. Bishaan malaaqaan namaa kenna. Faraqaa bishaanii guyyaa argatte san akka banzeela amma qaalawee kana. Yoo akkasitti itti hin fayyadanne dubbi birooti. Ilmoo teetuu darbitee bishaan saniif fayyadamte. Isaa faraqaa bishaanii qabu ka bishaan obaasaa jiru iqaaman. Masgida dhufee itti hidhate. Namtichi albaqaraa eegalee bara. Yaa dhiiroo yoomuma rukuwa godha jee oduma eegu namtichi rukuwa godhuu dide. Irraa hiikkate bishaan ooyruu caccabse kaa. Irraa hiikkateetuma achi bahee salaatee ooyruu isaa kute. Dubbiin deemtee Nabi bira geesse sallallahu alaihi wasallam. Imaamtichi dhaga'e tokko sirraa hiikkatee namni irraa tanneen munaafiqaa jee bar imaamni. Ee miskiina imaama. Ee miskiina imaama. Yaa moo imaamni miskiina. Tanneen munaafiqaa dhiisi jee waan akkanaa takka jee imaamni. Hoggaa waan san dhaga'e namtichi fuudheetuma Nabi biraan dhufe sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi ani haajaa lubbuu tana jirtuun fiigaa dhufee salaatatti hidhadhe. Albaqaraa nutti eegale. An ufirraa afaan walaalee irraa hiikkadhee haajaa tiyya tana lubbutti kute munaafiqa moo maal naan jee nabiin lola akka har'a lolee kana lole. Maal sitti ta'e walleyli idaa yaghshaan maal sitti ta'e wattiini wazzeytuun hin qaraatu egaa bara akkasii bara maal sitti ta'e kun daangaa godheef nabii sallallahu alaihi wasallam. Jaarsa dullacha ganda keenyatti gaafa naan ijoollee mucaan tokko salaachise ka hiriyaa tiyyaa wadduhaa itti qara'e wadduhaa jaarsi dullacha kabiira dur moolida qaru biyyarra deebi'e hoggaa salaata irraa salaammatan boo qul huwallaan maal sitti ta'e jeen miskiina jaarsi kabiirri wallaahi kabiirra dullacha akkana deemu warra hogga deemuu akka deema duruu dulloomu. Qoyan kanis wadduhaa maal sitti ta'e wanni Qul huwallaahu ahad maal sitti ta'e jeen. Wadduhaa jettani maa utaaltee jeen. Gara dheerinni salaanni dheerinni humna namtichaati malee qur'aanaa mi baabaa kiyya garii wadduhaa nutti dheeraadha duuba. Kan hin arge jaarsa keenya kana. Qul huwallaahu maal sitti ta'e inumaa wajji dabarte wadduhaa walleelisa. Jaarsi lolee balaa buusee yaa rabbi nu baasii mudanne gaa jaarsa dullacha. Yaa baabaa kiyya. Silaan keenya gabaabuma namatti gabaabsaa waan jennuun hin jiru kana dheeressaa faa yoo jedhaniin malee tan tun rakkoon isin hin laalchiftu ammoo hanga achi gahutti rahmanni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam namtichi sun dhiibba maarra godhamte maaliif sababaa kanaa subii dhaba Namni namaan salaatu salaata gabaabsuu qaba. Nama haajaa duuba jira. Akkuma amma jee nama dhukkubsataa jira dhaabbata kan dandeenye. Salaanni kun kami ni beektaa? Salaata jam'aa, salaata fardii. Salaata sunnaa wajji wal hin qabatu. Kanuma kanaaf sunnaa dantaa teetiif deemtee itti hidhatte waagaa kee argatta duuba. Kanuma kanaaf li'annahu sunnaa kophaa salaatuu ni dandeessi. Amma si galee sunnaa kophaa ta'e salaatuu dandeessi. Fardiin ammoo imaama wajji malee hin ta'u. Kana nabiin sallallahu alaihi wasallam imaama dirqee humna jara sanirra deemi jeen. Humna teetiimi imaamoo humna ma'muuma irratti deemi jeen. Imaamni humna ma'muuma irratti deema. Malee humna fiitii miti. Jabeenya isaatii fi hifzii isaatii miti. Dandeettii hawaasa kanarra deema. Namni kun haajaa 100 qaba. Haajaa 100 tan azaana biraa fide. Waan lubbuu fa'aa jira ta azaanni irraa nama kaasu. Nabi alayhi salaatu wassalaam. Salaata nin dheereysa je'eetin eegalee, booyinsa daa'imaa dhagayee gabaabsa je'e. Akka haati hin cinqamneef je'e Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haati saffii kana keessa jirtiimi, akka haati ilmoo sun hin cinqamnee jecha, shafaqatan alaa ummihaa. Silaa salaata dheeresseetin salaata niyyaa ju'uun itti seenee, sagalee booyinsa daa'imaa dhagayee gabaabse je'e Nabi. Maaliif? Haadha tanaa rahmata godhuuf. Haati ilmoo iyyitu dhageenyan qalbiin isii dhaabbatte. Salaanni isiidha zaatumaan as jirti malee qalbiin isiidha hin jirtu. Muraacaatu ahwaalil ma'muumiin. Imaamni ma'muuma isaa kana laala duuba. Yoo ma'muumni isaa ma'muuma murataa, murtaawaa, beekamaa, wal beekan ta'e, waliin itti furuu ni dandeenya jechuutti imaamni ka amanu fardillee dheeressuu danda'a. Yoo fedhe Albaqaraatti qara'uu danda'a. Kanuma kanaame hoggeenni assalaamu alaikum assalaamu alaikum jee xiqqoo malee ishaa'iin duruu seente duuba. Kanuma kanaame magriib ni danda'a san. Maalirra dhaabbateet? Ma'muuma laala. Ma'muumaa murteessa. Masgiida tokko tokko ka gandi keessatti namumti muraasni ijaaratee jira, ka hawaasni isaa nama 10 fi 20 bira hin dabarre, miskiinni ganda san dhaquu hin danda'u yoo fedhe. Warri kun wal beeka, nashaaxa walii beeka, jaalala namni ibaadaa jaalatu beeka, mirqaana isaa beeka, imaamni hoggu akkana beeke xiqqoo ceekuu ofirraa cabsuu ni danda'a. Masgiida namni hundi miskiinni namni hundi ori'ee dhufu kana humna nama kanaa laalee humna san irra deemu qaba. Tuni rahmata nabiin keenya nu barsiise irraa sallallahu alaihi wasallam. Kamaa tajallat madaahiru rahma fi ta'aamulihi ma'a al-asraa, booji'amtoota lola keessa booji'amellee rahmanni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam isaaniif ka rahmata godhu isaanirratti mul'atee jira. Hogguma duula duulanii namni booji'amu kana rahmanni nabiin keenya booji'amtoota saniif godhu rahmanni sun isaanirratti mul'attee jira. Fahaa hiya ibnatu Haatimi Xaa'ii, intala Haatimu Xaa'ii jedhanii, allatii usirat fii harbin, lola keessatti booji'amte, ma'a qabiilati Xayyi, qabiilaa Xayyi jedhanii gosa sanitti, gosti sun sahaabotaa wajjin wal loltee cabsanii ganda san beeraa fi ijoollees booji'anii qabeenyas booji'an. Kana keessa intalti Haatimu Xaa'ii takkaatu as keessa ture. Haatimu Xaa'iin kun nama arjaa Arabaa beekamaadha. Hooggana gosa Xaa'ii Xayyii tanaati. Gosa tanaati inni kun. Faju'ilat fi hadiirati baabil masjid, bakka hulaa masgiidaa tana moggaa bakka takka kaayan namittii tana. Nabi alayhi salaatu wassalaam famarra bihaa, isirra dhufe. Masgiida seenuu hogga deemu kunoo waanuma akka gaadaa takka bira masgiida keessa jirti namittiin booji'amte tun, hulaa masgiidaa bira jirti. Faqaamat ilayhi, lafa kaatee itti dhaabbatte. Wa kaanat imra'atan jazlan, intala hayyuu turte namittiin. Abbaanuu nama jabaadha. Hayyuu namaati. Nama bilchaataadha intalti tun. Faqaalat yaa Rasuulallaah jette. Yaa ergamaa Rabbi jette. Halaka alwaalidu, silaa guyyaa hamtuudha abbaan nama bira dhaabbata. Abbaan kiyya ni du'e. Waghaaba alwaafid, silaa ka obboleessi guyyaa rakkoo kana dhufee rakkoo. Yeroo kana maal je'eeni? Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam qad fa'altu, sirratti arjoome je'een. Nabiin akkamitti silaa intalti sun fuula isaanii dhaabbattee waa irraa dhabde? Namni tokko waa isa. Guyyaa tokko isaanii sahaabaa walakkaa taa'u intalti takka huccuu dhooytee harka isiitiin fiddee Nabi uwwifte sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi, huccuu tana harka kiyyaatiin harka kiyyaaniin dhawee isin uwwisuudhaaf jette. Dhuftee uwwifte. Harfaa kanaati. Nabiin nama waa kadhate deebisuu ni beeyta. Beeka harfaa kana dalaydee huccuu nabirraa fuute jedhanii lolanii jechuudha. Guyyuu wal beekna, beekaa harfaa goote. Maali nabiin akka nama kadhate hin deebifne ni beektaa miti. Yaa jara namee dhaabbaa jedhani waa huccuu dhabaan kadhanne kafanama je'eetiin fudhadhe. Huccuu saniin kafanama jedhanii kam? Miskiina. Galee. Ani huccuu fi miti wanni hin barbaade, huccuu qaama nabii tuyte san ittiin kafanamuu hin barbaade. Huccuu saniin awwaalame jedhii kam? Namtichi sun. Huccuu laa jechuun amala isaaniitii miti. Abshiir jedhaniin. Falaa ta'jalii, hin jarjarin, bikhuruujin, hayyama sii godheetiin jira, ni galta, ammoo deemuu hin jarjarin. Tajidii min qawmiki man yakuunu lahu thiqa hattaa yuballighaki ilaa bilaadi, nama biyya teessan irraa dhufu ka ati itti amantu, ka biyya san isaanii wajji deemtee galtu, hanga namni biyya siyaasaa, ka ikonomii, ka hawaasummaati. Magaalaan Madiinaa dur magaalaan muumittii mootummaa Islaamaa haarawa Nabi Muhammad lafa gad dhaabe san, magaalaan muumittiin magaalaa tami? Magaalaa Madiinaati jechuudha. Sanuma duraa'u jiddugala lafaati. Naggadri Makkaa fi Madiinaa kun, warri Makkaa kun hogga Shaam naggadu Madiinarra bahan. Halkanii guyyaa namni itti yaa'a. Garbuu fi qamadiin biyya Shaamitti oomishamtu Madiinatti nyaadhamti. Nama ganda Shaam sanirraa dhufe katti amantu hoggaan argadhe, Nabitti dhufeetiin sallallahu alaihi wasallam, qad qadima rahxun min qawmii, ummanni tokko gosa tiyyarraa dhufanii jiranii, lii fiihim thiqatun, amantiin irraa qaba, nagayaan warra kiyyaan nagayaan jechuun kajeellaa qaba, argadhe saahiba yaa ergamaa Rabbii jetteen. Fakasaanii, uffata na uwwisee, wa hamalanii, yaabbii naa kennee, wa a'xaanii nafaqatan, nafaqaa masruufa an ittiin karaa kana deemu naa kennee, fakharajtu ma'ahum hattaa qadimtu Shaama, hangan biyya Shaamii galuutti jette. Namittii booji'amte san dhiibbaa irratti hin goone. Islaama'uu qabda, maarroo ta'uu qabda, dhiibbaa tokko itti hin goone. Rahmata godhaniifi gad lakkisan. Uwwisanii, nyaachisanii, yaabbii itti godhanii, sinqii karaan deemtu itti godhanii gali jedhanii Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Rahmanni isaanii rahmata akkanumatti afaaniin odeessaniimi. Rahmata gabbahee qabatamaan lafarratti mul'atu jechuudha. Barsiisa isaanii keessatti barsiisa nama barsiisan keessatti, dogoggora namarraa argame wal'aanuu keessatti, Masgiida Madiinaa guyyaa tokko osuma sahaaban, Abi Hureyralleen hadiisa kana ni odeeysa, Anas binu Maalikii odeeysa, hadiisa imaam muttafaqun aleeyhin qaban, jaarsi tokko masgiida Madiinaa dhufe ka warra gammoojjii, osoo Nabii wajji masgiida keessa teenyuu jedhan sallallahu aleyhi wasallam. Jaarsi eeguma gaa jaarsuma islaamayu tokko islaamummaa waa xiqquma beeka. Fincaan qabnaan masgiiduma Madiinaa kana xiqqoo kana xarafan namarraa achi siqee, namni asuma tattaa'u jira, achuma fincaanee jira masgiiduma keessa. Sahaabaan itti ori'an. Li'annahu ni beeka, masgiidni ulfina qaba. Sahaabaa birattis masgiidni kabajaa qaba. Masgiidni bakka itti fincaan fincaan akkamiin nama dhufaa'u masgiida keessatti? Ree amma sumaa fayyaa qabu kana bara waa fincaan masgiida sin dhufu qaba. Yoo gaa fayyuu dhabde malee kanuma kanaafi. Ulfinni kun akkanuma sahaabaa bira jira. Sahaaban namticha reebantu, afaaninis itti iyyan. Nabiin alayhi salaatu wassalaam dhiisaa jeen. Namticha kana dhiisaa jeen. Laa tuzrimuuh, riwaayaa gariitti fincaan ittiin kutinaa, dhiisaa jeen. Kunoo kanaaf masgiida keessa, masgiidul Hiraa'ii miti, masgiida Madiinaati. Kanuma kanaaf silaa amma komiteen ilkeen nama nyaata asitti. Kanuma kanaaf Sheekh Ibraahim utaalee irra bu'ate qabalee. Miskiina wallah. Namtichi fincaanee yogga fixate. Bakka san deemaa qodaa bishaanii fuudhaa bishaan itti naqaa jeen. Bakka inni itti fincaane san dhaqanii achuma bishaan qodaa tokko, dabbaa tokko jechuus ni danda'ama. Achuma itti naqanii hanga fincaan gad deeme san bishaanis wajji deeme achi xaarame. Kana wa kalaami. Dachillee yoo xaarsuu feene bishaaniin bakka badde takka xaarsuu dandeenya. Xaaharsanii namticha kana yaaman booda. Yaa abbaa jedhaniin, abbaa guddaa, inna haadhihi almasaajid laa tasluhu lishee'in min haadha albowli walqaaduraat, waan fofokkattuu fi waan akka fincaanii masgiida keessatti hin godhan. Masgiinni kanarraa qulqulliidha. Bakka zikrii, bakka qur'aanaa, bakka salaataa jedhaniin. Namtichi barnoota fudhate warra gammoojjiiti. Khalaas. Riwaayaa Adabul Mufrad, Bukhaariin Adabul Mufrad keessatti baase. Salaanni ga'ee gaa salaatatti seenanii Nabi wajji salaata hidhatee jedhan. Saffii keessaa Allaahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadaa ja'a saffii keessa namtichi. Riwaayaan tuni hadiisa kana wajji wal hin qabattu je'ee namni didulleen ni jira. Yaa Rabb, naa fi Muhammad qofaa rahmata godhi. Nam tokkoofuu hin godhin nu lamaan malee jedhan. Yoggaa salaata salaammatan eenyu moo kakara jennaan ana yaa ergama Rabbi jedhan. Uf dhoysuu fi sodaa waan jedhan. Ee jarri sun dhiiraa wallah. Shawwadaa fi farada amala isaaniitiin. Silaa yoo use amma namni ree walillee himu bar dubbiin achuma usti bar. Aanaa jedha. Laqad hajjarta waasi'an. Rahmatuma Rabbii bal'aa nama lamarra gabaabsitee jee Nabii sallallahu alaihi wasallam. Rahmata Rabbii bal'aa san nama lamarra gabaabsitee jedhaniin. Maaltu akkasi aarsee du'aayii tana isa gooyse? Warra isa reebe sani. Warra lafaa ka'ee itti ori'e san gartee tokko rahmata Rabbii haqan godhatan jee dhiise kana rahmata irraa ala baase. Naaf immoo amma qofa namni haqa godhatu. Ana ka dogoggore isa kanaa sirreesse. Akkana jechuu isaati. Rakkoo tana Nabii sallallahu alaihi wasallam akkamiin wal'aane? Akhaffa darareyni ba'atuun dirqama ta'a jedha yeroo garii. Dararaa waa lama, dararaa lamaan walitti dhufa. Masgiida keessa fincaanuun dubbii ulfaataadha. Akkana wagaraami. Masgiidaan najifama, ammallee kabajaa masgiida caphee waan ulfaataadha. Darara moo dararaa miti? Darara. Dararaan lamaanii namticha kana yoo fincaan itti muran akkuma lolaniin saniin Fincaan dirqiin murame sun namticha kana irratti dhukkuba fida ture. Kanuma kanaa miti. Fincaan hin eegalamin dhaabuun nama hin dhibu, ka eegalame dhaabuun jabaa beeka. Eega takka eegalame dhaabuun dubbii jabaa beeka. Dirqiin dhaabe yoo dhaabe dhukkubaa namticha kana dhufa tokko. Lammada yoo namni itti ori'e namtichi ree lubbuu baasa lafaa ka'ee fiiguu deema. Fincaan qaama isaatis wal gaya, masgiidas wal gaya. Tam xaarsitee tam dhiifta. Amma dararaan irra dhihaatu. Fincaan namtichaa san ba'atanii laal fincaan dararaa masgiida keessa fincaanamuu san ba'achuutu irra wayyaa ta'e jechuudha. Badala namtichi kunis fincaan ufii muree cinqamu. Badala takkaa sahaabaa sanin dheeysa je'ee qaama isaatis waliin ga'ee masgiidas waliin ga'u. Karaa gabaabaa saniin rahmata saniin nabiin wal'aanan sallallahu alaihi wasallam. Rahmata raayi jedhan kun. Namtichi sahaabiin tokko eenyu Sulamii janiini sahaabii salaata masgida saffii keessa dhaabbannee oduma salaannu namtichi tokko haxxis jee yarhamukallah jeen inni kun salaatuma keessa arjaadha namni gariin salaanni kun izaa axasa ahadukum tokkoon keessan wa akuukum obboleessa keessan hoggaa haxxifate yarhamukallah ja'an hin jenne salaata fi kan horii qaba inni hadiisa kana dhaga'ee jira gurbaan haxxis jee Yarhamukallah jeeni bar. Namni saffii keessa dhaabbatu kun hundi akkanumatti ija natti mure jedhu. Maali boo? Maal alaaltan jee bar ammas. Bar dubbii gaa wal balleessitee bar. Maali boo maal narraa feeta? Mana lallaaltan jee. Jennaan amma namni akkana dhadhawan jee. Ahaa. Callisi jechuudhaaf jechuu beekee kanuma dubbiin akka as na buutu xiqqoo malee deebisaa kennuu deemu. Walaakinni sakattu ciniinnadheetuma usee jedhu. Nabiin hoggaa salaammate sallallahu alaihi wasallam man ilmutakallim jee eenyu moo namni reefuu akkasii jennaan ana yaa ergama rabbii. Ani immoo anaatu akkatti na gammachiifte. Yeroo maaliif akka na gammachiifte? Jarri sun dhugumaan jara gaariidha. Yeroo kanaaf namni xiqqoo silaa ni rincicallee bara. Ana yaa ergaa li'annahu kijiba waan jedhan hin beekan. Na yaamee wallaahi jee namtichi sun. Wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu. Takkaa nama waa nama barsiisu akkasaa Rabbiin duniyaa irra nan garsiifne. Nalleen oofne, nalleen arrabsine, nalleen dhooyne, walaakin qaala lii inna haadhihi salaata laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Yaa abbaa kiyya, salaanni kun haasawni namaa salaata keessatti hin ta'u. Wa innamaa hiya zikrullah wa qiraa'atul Qur'aan. Salaata keessatti wanni godhamu Rabbi faarsuu, zikrii, tasbiiha kanaatu salaata keessatti godhama. Naan jee jedhu. Wallaahi anna barsiisaa duniyaa kanarratti barsiisaa akka isaa Rabbi nan garsiifne jedhu. Amma si galee? Hoggaa waa nama barsiifnu, hoggaa nama dura dhaabbannu, hoggaa namatti waa himnu, haalli kun ulaagaa teenya ta'uudha qaba. Haalli rahmataa kun, haalli garaa namaa laafu kun, haalli namticha dogoggore kana dogoggora kana keessaa odoo inni ufitti hin beeyne baasuu. Booda namtichi jaynoometu yaa ergamaa Rabbii nahnu hadiisu ahdin bijaahiliyyaa jee bar. Gaafii biroo banee hoo bar. Gaafiin banameefi beek. Amma islaamoyne qalbiin teenya gara wanni dhihaanna gara maal jettaniin jaahiliyyummaa dhiyaanna. Minnaa rijaaluun ya'tuuna al-kuhaan warra nama waa raagu bira dhaquun jira nu bira mee kan akkamin laaltan jennaan hin dhaqin jeen namni sallallahu alaihi wasallam. Wa minnaa rijaaluun yataxayyaruun nama waa hoodatuu jira hooda sagalee bareedduu yoo argan waan fokkattuu yoo argan waan irraa hoodatan ni beeyta waan irraa hoodatan hawaasni kun hundi waan irraa hoodatu qabu. Manguddoon isii haajaa deemtu buqqee goggoyduu yoo afaan dhufte haajaan tun hin taane jedhan. Takkaa yoo lafa gabbuusi jedhaniini buqqee goggoyduu keessaa bishaan lafa dhab goosisanii akkasitti hafaa'uu dhabu. Shimbirroon kuruphoon bitaa fi mirga yoo dabarte haajaan hin taane jedhan. Sagalee wayii yoo dhagaye hin taane jedhan. Warri kun amma warra hoodaa jedhanii jaarsa hoodaa jaartii hoodaa. Warra akkanaa jira jennaan dhaaka shay'un yajiduunahu fi anfusihim suni waanuma qalbii fi keessatti arganii wanni sun haajaa isaan deemaniif irraa akka isaan dhoorkin man raddatuhu xiyaratu an haajatihi namni sababaa hoodatiin haajaa silaa deemuuf takka irraa hoodatee deebi'e waan nabi Muhammaditti bu'e irratti hin amanne jedhanii. Hoonni, falli, raayni kuni waan yeroo isaa. Rahmata nabii garteemi وهنا وقفة مع هذا الموقف العظيم waa xiqqoo dhaabbannee yoo galaalle ejjannoo nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam naraa fiihi biwuduuhin dirretti agarra هذا التعامل الإنساني الرحيم akka itti nabiin ummata kana wajji dalage sallallahu alaihi wasallam ta rahmanni keessa jiru ma'a haadhihi al-asiira namittii reefu ta booji'amte san heysu lam yarda ar-rasuulu sallallahu alaihi wasallam rahmata isii godhurraa isii gadhiisuu qofaami akka isiin kophaa siin baane laal an takhruja mufradatan kophaa siidhaa akka hin baane bal xalaba minhaa allaa tatacajjala hin jarjarin je'eenii bilkhuruuji hattaa tajida min qawmihaa hamma isiin shariika argattutti. Man yakuunu thiqatan, kuni rahmata guddaadha. Si gadhiisee deemi odoo jee dubartiidha. Eenyutu eenyu wajji deemti dubartiin? Rakkoon tanarra jabduu isii mudachuutu mala. Rahmata nabii keenya irraa. Bal inna rahmatahu tajaawazat albashara, rahmanni nabii nama bira dabarteet beeyladaa dhaqqabde. Litasila ila addawaabbi wal an'aam, beeyladaa dhaqqabde. Wa ila xayri, shimbirroo, wal hasharaat, waan lafarra bararu. Fanaraa fi siiratihi annahu yukhbiru, nabiin keenya nuu odeyse, an zaaniyatin, intala takka ta badii dalaydu, sagaggaalummaa, ghafara Allaahu lahaa, ta Rabbi isii araarame, litaharruki rahmati fi qalbihaa likalbin, sababaa isiin saree tokkoof rahmata gooteef Rabbiin rahmata isii godhee jannata kenneef. Namitti hamtuun sun dheebuun isi qabdee eela bishaanii dhuftee eela kana buutee bishaan dhuyde. Dhuydee baate. Yoggaa isiin baate saree tokko ka bishaan kana gubbaa fifiigee afaan eelaa kana horofa jiidhaa kana arraabu kana agarte. Yoggaa kana agarte saricha kana dheebuu akka reefu na jirtuu santu itti jira jettee kophee isii miilarraa baafattee eela dhayxee kopheetti bishaan waraabdee ilkeen ciniintee harka lamaaniin qabattee hortee saricha obaafte. Rabbiin subhaanallah hujii san irraa qeebalee faghafara lahaa, rahmata godheef jedhe. Irhamuu man fil ardi yarhamukum arraahimuuna yarhamuhum arrahmaan. Humna isiitiin maali amma wanni rahmata kana isii argachiise maali? Rahmata gara laafina sarichaaf isiin goote san. Rabbiin bara arhamur raahimiini bar. Kana wa kalaame arhamur raahimiini be. Hanga namni rahmata walii godhuu ol Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala gabrootan isaatii rahmata godhe. Akkasin namittiin sun. Watatajaawazu rahmatuhu al-bahaa'ima, rahmanni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam beeyladaa bira dabree shimbirroo dhaqqabe. Axxuyuura assagiira, shimbirroo xixiqqoo, allatii laa yantafi'u biha al-insaanu, ka ilmi namaa itti hin fayyadan. Ka naf'ihi bil-bahaa'imi, akka beeyladan fayyadatutti ka itti hin fayyadamne. Wal nanzur ilaa rahmatihi bi'asfuurin, shimbirroo takka. Boorran jedhaniini shimbirroo mooyyee jala yaatee firii guurtu. Akkatti nabiin rahmata godheef, yaquulu man qatala usfuuran, namni shimbirroo boorran ajjeese, abathan, taphaa jecha itti taphatuuf ajjeese, haajafiimi, foon nyaatufiimi, taphumatti ajjeese, ajja ilallaahi, shimbirroon sun gama Rabbii iyyiti guyyaa qiyaamaadha, yaa Rabbi, inna fulaanan qatalanii abathan, abalu bilaashitti najjeese, walam yaqtulnii limanfa'atin, bu'aa jecha nan ajjeefne, foon fayyadatuun ajjeefne, bilaashitti taphaa jecha najjeese, naa gaafadhu jetti jee shimbirroon. Silaa qalatullee ta'e dhorkaan qabu. Bilaashitti najjeese, naa gaafadhu jetti jee. Guyyaa nabiin duula deeme sallallahu alaihi wasallam shimbirroo takka tarifattee muka kanarra qubattee sanirra qubattee olii gad fiigdu arge. Sahaabaatu ilmoo jalaa fuudhe. Man fajja'a haadhihi biwaladiha, eenyutu shimbirroo tana rifachiise ilmoo jalaa fuudhee jee. Deebisaa ilmoo sii jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kanoo kanaami rahmanni isaanii kana. Innahaa arrahmatul mutajarrida, rahmata qulqullii ta'e, an ayyi hawan, fedhii lubburraa qulqulliidha. Wallatii laysa min waraa'ihaa naf'un, rahmata bu'aa barbaaduun jala hin jirre, bu'aa duniyaa barbaaduun keessa hin jirre, walaa hadafun shakhsi, kaayoon dhunfaa ka keessa hin jirre. Famaa arwa'ahaa min rahma, rahmanni akkanaa rahmata ajaa'ibaati. Kana ka barbaachisu bu'aafii miti, bu'aafii miti, kaayoo wayiitifii miti. Rahmatuma Rabbiin qalbii keessa si godhee jecha rahmata goote. Tamsahu al-aalaama, laalaa namarraa hayxi, wa tukhaffifu al-ahzaana, gaddaa fi hiraar namarraa haffalleessiti jedhaniin. Kana gaa haalli rahmataa, rahmanni Nabii keenyalleen sallallahu aleyhi wasallam akkana fakkaata. Nuti hundi rahmata kanaan fakkeeffamuu qabna. Har'aaf gaa asumarratti dhaabna. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.